Nyaanni kan keenyaatu addunyaa. Addunyaa. Antana yalmaan tiyyan didan tan. Badama soom. Alla badi shule badi school. Yoo intala abban dur school na geesse. Intala ABCD'n munguumu. Horii aabboo sareen nyaate school hin baqatin uwwitti waan akki gattaa'ee ficcaa. Maan tokkota ishii naa dhiqsiisi. Maanti ilmaan isi yaa argeen inta ilmaan gan saddeeti taffir sireetti coofta garra. Naa dida dida. Dhuqqa saarite gaaf qoriin bunaan qaariti. Tanare tanatti siire tanatti siire. Niitiin intal mudoomoon kiyaasii hiitti. Ambee tadhiyeen kana lama keenya bulle nu shawaayiliin ajaambo. Ammoo afadhali mimi ajaambo. Warra kaan cufu waan warri biraa yaa'eef nan beeka. Niitiin quun ni amma nuudhaan simu hin beeknaayya waan warri fedhe. Oolan gari cufa oola. Niirobbiin tulleen oola. Maal walirra hin goomu wayii. Qub waliin qabu bal'aan qub walitti qaba wanni akkam ba'an akkam fuudha. Alo! Ajambo. Shawaili kidogo kidogo lakini eegi. Teenna nu onan baanu shawaili biyya maantu nuun ga'eeniti. Laali fafayyuma san. Nageenyi keessan badhaadhumoo. Bona wakaatu garanallee bebboniin jira. Iko jangali kiangazi iko njaa Nairobi. Ta akkasi suni beeki inum kaana nami cufu mzuri. Loon abboo jiru. Sawa yoo jawaar gadhanattu san buusaniitiin wayyuu nuun ergitu. Ayyee. Anattu ergaayyee. Loon sootti fedhani. Sawa ayyee taphatu waa taatu warra waaqa boruullee ilmaan warra yoo itti ergite. Warrumaan xiqqoo tokko nu fureessa hediin malee yoo ammatti kan na eddan uwwittiin beessayyuu namaan liphitu. Amma maan taatarraa horiin akkanumatti sarara obbaa. Sawa ayyee. Ayyee. Nam cufu naga itti hima. Namoolleen dhufe nan kadhanne. Namillee na yoo Nairobi kan niitiin ukkuttuman nuyi akkuma allaattii gorofa gubbaa ciimna namii uko maziwa ngamia ama maziwa ya mbuzi nuun jedhin jirtu. Ayyee sawa naga itti ayyee ayyee. Taamallee shanii kan nyaatu. Daffilleen akkuma daffu gurraalee dha. Baddee qundhi qundhiillee arfachuu dadhabde hawwitti yeehoo baddee an nama akkam wallaahi nama akkamtu waan garre bee. Hawaa qoyate. Hawaa qoya dhufte. Soofi, Yoo. Intala, atumaa furii si qorata si gaafadha. Ati ilmaatti miitii sana namni ragu. Wayaan miicuu jira. Haadha waya isaa qammi malaa wayaan sanaan itti goggoguu jirti. Eegisaa qammi gubbatti kan jirsati. Ijoollee eegi boruu mandaamne. La la wayaan nguo natoa maji bado. Afaan kamina dubbatta mallee. Naafte saayii. Afaan kamina dubbatta. Amutana Hin fecha. dhumne iyyuu afaan Kiswahili dubbatta. Waan asi gaafadhu. Ilmaatti eegi boruu mandaamne fatumaaf si qoradani. Iyo. Ilmaan mama min itti tan takkate yoo minni sunitti gubatoo. Badi badole wa wallahi billahi mushamba mushamba wa mushamba misho gafuna mne Nairobi gafuna mwa yenu ro barateni re maanu yin tan Ati suni sun callise. Istoori sirraa jira. Story maan? Wasi gaafadho. Laal waya tatte qadhabaan hin jiru. Qadhabaan kun qadaba tokko laal hin sadii. gurguratte qadaba. Qadhabaa Oona kan sadii kenne. niitin mina min sadii gorofa sadii galte beekta minum kana. Min sadii gorofa sadii galte. Qadhaba kakke isii jiru. Ma rangur. Ammaan hin beeksisa Eetu wayaa. Nyaata guurtadha. Ajaa. Bagaallalleedhaan maal abbaa? Ani Amma qadhaba uyyita kana. nyaadha. Uyyita kana. Laa wal keenna iyyuu qadhaba wal miixo laal fiixe akkanata fuune wal tiinnu wayaa gar keenna. Gar keenna qadhaba waan hin beenu waya akka fuunee waltii Akkam si gaafadhu. waan hin beeku. Saagam garan gad dhuftee kan mijoon agabuu eegi boru nojoo Se anu tololiin kor laal Sagala maddaabinii. laal agarraa aduu waa irra aduu Waaqolee eegi boru waan tokko hin nyaanne. Laala waaqa sun rakkise oduu sirraan jira. Ati beektaa guddoo aduu qabda. Aduu yakka. Aduu guddoo. Aduu maal namni irra fuudhu. Aduini ongoja story sitti hima. Niiti taan beekta. Amma lafa rabbiin waa qaba laal mucaa keessan ficaayina ficaayee ittiin kennee halkan. Kan ficcoo sin qara godhame irra Na ficaasan gurbaan itti ficaanii cita wallaahi waan wayaan ajaa. Aduun maal ta'an qabta kanatti mufee. Niiti taan hin beekamu. Ta gorofa lama mi sadii lakkisuu fedhanidha. Ambita hojjaate deemtu arminallee hin bahe ammoo oduu fuluman jiru gorofa baana Eenyu qarquu wal barata oduu si gagguura nama yoomi tokko namaa wal barata oduu si gagguura. Intalti hojii ta'u makiyya Namichi walumaan hin si dhufne. fedha. Mana fuudha Maallee. callifte yoo istoorii sitti maduu waan hin beekta. Asirbirra dhaga'ee beekta. Ukikataa ukiachwa usikatae kuacha. Akkasiin abbaa tokko jira. Dubbatti na kaabsifte yoo. Ukiachwa Achika. Kun sun isee jedhe dire niitiin abadan kattan dhettedha. Wal namumaa wal dakkan dakkan wal tolchina malee nan lakkisanii jettedha. Ati bitta harmi badi maama waaqoo badi ati bitta niitii dhalatte. Allaa talaqa ati niitii jirtu nami hooma sitti hin himin. Ammallee waan asitti hin garta. Baaba waaqoo garta. Harma heewwa jira. Lafa la jirayyu lafuma sun irra sirraa qabutti. Nadheen gorofa kana waan isiin haasoftu. Fula bucharii gurbaan foon qalkan beekta. Achi ejjoojjaan foon bitu. Waan biyyiti haasoftu. Gur qabattaani. Gur qabatta. Inta oo bitta ebelu akkana. Bitta haati waaqolleen hojii kaan dhufti settiin tana. Haati waaqo bitta dhiyeen kan dudduub hayya baafte. Haati waaqo bitta wanni kaan hin qabdu. Udduu hin qabdu wanni maqaan maal jedha. Surwaal keewwatanii akkas namaa Namaa guddisaan. Sun baadeen tan awwaananan akkan laale waan rabbii siin dhali ma barbaada taa'e. Ka eege hojjaate daansitullee tiyyoolee tiyyoo tiyyoolee addaa tiyyoo jettullee waman jiran. Dira uummata akkasirra laal east north east north southern Ati waan kana meessa Sololo Nairobi. Akkam akka keessa dhageesse. Niitii namtaa cuu ta'an beektan shakka qadhaba keetu isii guurratse. Barattee qadhabaayyuu isii guurratse. Ati manchungi waan kan kun Maachungi sinaan laal waaqoon kakkenaan fayyum lafa boo'ee laf nama gargalchu. Sama waan akkaatu karaa guuri gannu buus. Gannu buus gannu buus gannu buus. Ana waaqa waan dhaame isa ta'e boru soofi. Waaqa sagaleen wanni laf waa qabbaneessitee jirtu ta'an fuudhanii noobisaniifi. Mai noo neefe. Sunumaan abba garaa duuna garra waaqirraan deebine maal Waya chungi ta'u waan olla CCTV keessa hin jirtu. Amma loonni kaan naafe. Maasii hin. Looni loon akka lubbuu jiran jedhanii hoola yaayyuu dhuute. Wanni kaan naafe mushaara jiilleen hin cinna ammoo mushaara. Advance feeta. Ee wanni sun maqaan maan isee? Advance. Ee sun naahen guyya rabbe guyyumna ruma kutattamaan naan arguun ciisaan mallee. Ee naa erga obbo beessa warratti erga laal ammuta simunaadha simuu taamme. Yoo sidan nuyi sin Ammuta laal aayoo guddoo simunaa Yoo sidan dhoofte. nuyi qoratin. Aayoo guddoollee qardurii akkanuma nafeeti. Si baan. Ana tamni robbi baanan tan jirannoo nam nami bedenchu na barbaada. Maamma na barbaada shoori gaani. Amal hojjahaan nan beekan anatti amma gaari horee dhufe. Gaari sun lebe seeruma namni kondaktaaniti. Taandi booyi suntu boo'ee itti boo'uun boo'ee gurbaa abba kiyya naaf si gosum takka afaan takka dubbanna Ni robbi baana sun nageessa dheen abbo. Akkanaan naan dhufe. Sulleen baasi nagarra mushaarati gar isiin namni hin beeknaan bagadha. Taakan guurrataa cufees geessi. Nuu kan hojjetu wan silaaftu boollum tokko geessani. Taakan guurrataan es geessi. Eessu geessinaan qaba. Hin geessin aayyoo guddoo nammaan himna beek. Beek. Maama waaqa si gafe duri beek. School baana kenna haa yaabban. Oduna guurtuu asin naanetti dubartii soomtu waan qabdu loon abbeetiin badani hoon naanetti. Akkamiin eessa galee gad dhufee wanni maqaan maalidha? Niin robbi baanan tanatti gara dhiidaa sodaan barsiisanidha. Akkan gad dhufeen taate. Akkasi sunan ammallee galuu fedha. Shopping tolfachuu fedha. Hojii warra galanfachuu fedha ammoo. Jiku 12. Silaaftuu gallama nuun cuftinuu Nairobi keessa. Manguuru. Ingal xilaan bitanne jarkeen hin bitanne wanni tokko hin bitanne jirtu. Baankii hin qabu. Lakkibeenwaas daa'ima wanaa hennita. Gannu buusu. Rabbiin wa qaba. Ati oduu beektu nuas. Niitii sun garta. Niitii sun garta. Waan isiin naane kireetta. Jama akkana yaa namni budaaya na nyaatta iyyee. Buda maana isa si argan si nyaata itti gannu La eenyu. Oduu keessa qabaa nu yaas nu yaas. Sitti manii. Ammaatiin kaasii kan kenna haayya badee. Niitii sun beekta qaba. Ala Na babbalata. Na babbalata. Waan isiin naanetti. Wewe nafanya kazi mzuri. Shauri gani mama nakula wewe kichwa naana tarda. Amma nama si nyaatatte maaliin beeksitu tadeesse. Eh? Waan gara si nyaata maha gannu buusan fadali gurraan humtaan tunaa wayya. Lamuufu.